Adeerana biyyaa lolu jira. Qarqartana godhu jira. Tarii abbaa ijaa dhufee shamshalleen akkana arrabsaa deebi'ee dawwalee akkana arrabsaa gurbaanitti deebitee asii bikka dhabee dabuu kana keessaayis tantaaqeetti deemtee fuute maaliif osoo beektuu irraa fuuta lamata akkanas barreeta lamata lamaatti deemta naan jedhani kan ol seenuu dhabe obboleettiin ma qabda maamma rabbii guyyaa qiyaamaa soomana azeemu jiru kana laale rabbii guyyaa qiyaamaa san laale obboleessa kiyyanii kun fincaanimateetiin garaa qaba rabbii guyyaa qiyaamaa san laalee maammat obboleessa kiyyisa karaddee kanaan seenuu dhabe gaafanan darbini rabbii guyyaa qiyaamaa san laalee waan dura naa dabri waan dura naa kuti awwaa mootummaa biyya namaa keessatti ulfeessee biraa bade. Ay ijoollee keenya hay carraa shamarran biyya Arabaa maali garuu carraan keenya hundumatu nutti taphata garuu Oromoon keenyas nutti taphata sabni biraa nutti taphata maali garuu carraan keenya maaltu nu qunnamee laata. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaala kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti nageenya waaqayyoo isin haa baay'atu. Ano bireettiin keessa nagaa guutuun qabaa galata waaqayyoo isinis baga nagaa taata isin jecha egaa hordoftoota akkuma sagalee dura dhageesse irratti obboleettiin tokko Saawud Arabiyaa keessatti mucaa Oromooti kan isheen jaalattee jirtu wajjin laayivii hedduu dabarsite. Kanuma keessatti immoo mucayyoo kana akka carraa ta'ee garaatti ishee hafe jennaan isheen gattee mucaan kun erga garaatti hafeen beekee dura gizee lamatti fayyadamee ka'ee itti taphatee ka'ee akka ishee garaatti hafe beennaan yeroo duraa wal lolanii turan. Dura wal lolanii jalqaba duraa wal lolanii raawwatanii ergasii turanii walitti deebi'an. Yeroo san immoo garaadhaan qabdu ture. Kaatee erga wal lolte walitti hin deebi'in jedhanii hiriyoonni ishee itti hin deebi'an jedhanii gorsanii turan. Obboleettii kana jechuudha. Sagaleen irraan dhiise malee jechuudha. Innaa obboleettii kana dhiisii ittiin deebi'in jedhanii raawwatanii hiriyoonni mucayyoo kana gorsanii turan. Isheen garuu yaa garaa jaalalaati waan ta'eef obsuu hin dandeenye. Kaatee mucaa kanatti deebite. Lammata itti deebite jechuudha. Lammata gaafa itti deebitu araaramanii lammata itti deebite. Odoo ittiin deebi'in jedhanii itti deebite. Itti deebitee innaa mucayyoon sun akka carraa ta'e immoo garaatti hafe yookiin ulfeessee jechuudha. Erga ulfeessee immoo mucayyoon ishee ulfataa beennaan gatee biraa kutee jechuudha. Hedduutu akka nama gaddisiisa. Kanaaf jennaan ijoolleen keenya of eeggannoo godhaa. Ani yeroo baay'ee yoomta kanaan walirraa akka barattan natti fakkaate. Maaliif ati narraa hin barattu anis irraa hin baradhu. Walitti uffachuurraan kan hafe kun deeme jechuudha. Amma mucaa kana isheen nuti baanee fi nuti kan baanee biyya ormaa keessa jirru dalagannee of jijjiirree biyya keenyatti galuudhaaf. Garuu gaafa as geechan hundi keessanuu hunda keessa osoo hin taane ijoolleen tokko tokko shamarran jechuudha. Gizee as geessanii wanna hin irraanfattu. Garuu maaliidhaaf? Maaliif kaayyoo baatan irraanfattan? Maali dhirsa yoo ta'e biyyaa hin dhabame? Dhabamee dhirsa dhabdee biyyaan baane. Qarshii dhabnee of jijjiirraa jireenyi biyya keenyaa qaala'ee jennaan biyyaa baane. Garuu isin gaafa as geessan immoo hin dagattu. Wanta baataniif abadan hundi keessaniyyuu hunda keessan osoo hin jedhu immoo warri akkas dagate malee warri hin daganne warri kaayyoo gubbaa jirtani isinii of beektu waan ta'eef warra wanta kana kaayyoo baheef dagate hedduutu jira. Isaaniif hin dhaame jechuudha dhaamsi kun. Maaliif dagattu obboleewwan koo? Maaliif dhiira fafu gurgurta lubbuuti? Tokkos agartee gizee lammataa maatti deebita. Silaa tokko si gate. Sin barbaadu jedhe. Yeruma sana soorraa deebite har'a kun hundi balaan kun hundi sirra gahee cinqiin kun hundi sirra gahee si boochisuu hin danda'u. Kanaaf adaraa keessan obboleewwan koo of eeggannoo godhaa. Dhiirri tokko na jaalata jetteetu maatii hunduma faana hin badin. Inni kan si jaalatu parasantii shanuu kan sin jaalatu. Okay? Sitti fayyadamuu malee sin jaalatu jechuudha. Dhiirri dhugaadha si jaalatu. Kaayyoodhaaf si barbaaddu. Iddoo jirtu saniin bayinii dalagannee biyya keenya gallee wal fuuna siin jedha. Dhiira kaayyoo hin qabne tokkootu sii du'e sii kufe sii cabe si malee jiraachuu hin danda'u si malee nyaachuu hin danda'u jedhanii. Kanaaf jennaan adaraa obboloota koo of hin gatinaa kaayyoo beektaniif kaayyoo baataniif beekuu qabdu. Anas ta'ee sis ta'ee beekuu qabdu. Heeruma yoo ta'e heeruma dhabnee nuti kan biyyaa baane. Nuti dalagannee gallee of jijjiirree maatii keenya jijjiirree heerumuudha.
heerumni waanumaan oolla waan ta'eef. Garuu biyya Oromaa keessatti heerumtee eenyummaa isaa kan hin beekne dhiiruma Itoophiyaa illee yoo ta'e bakka eenyu beektaa asitti beekta malee biyyatti beektaa hin beektu maatiin kee hin beekan ati garuu dhattee dararaa hedduu keessa seenta jechuudha. Kanaaf obboloota koo adaraa keessan of eeggannoo godhaa waaqayyoon isinaa eegu hunduma keessaniyyuu. Kuni dhugaa rabbi dubbachuuf hedduu takka nama gaddisiisa gisee tokko tokko wanti keenya kun laalanii yoo jedhan. Sababni isaa maali beektanii? Nuti kaayyoo keenya dhabuudha. Kan kana nu gaddisiisu. Karoora keenya dhabuudha. Yaaduu dhabuudha. Maaliif akka baane wallaaluudha. Maatii keenya maali ani kan ajaa'ibdu obboleewwan koo keessattuu ijoolleen asumatti heerumtan kun jechuudha. Maali qoy maatiin keessanii hin saalfattanii? Asitti baatee gaafa heerumtu maatii kee saalfattu, obboleessa kee saalfattu, ati kaayyoo kee sammuu kee of gaafattu, maaliif an bahi jettee ilaaltu? Dhiiruma ta'eef kootu siidoo isii kufe sitti attaalalee ati jala deemtu. Kanaaf cabnee hafnanu yeroo baay'ee jechuudha. Kaayyoo keenya kanaaf cabee hafa yeroo baay'ee. Karaa irratti kan cabee hafu, karaa irratti kan gufuu taanee iddoo yaadni san ga'uu dadhabnu shamarri wanta akkanaa kanatti duubatti nu hambisa. Adaraa keessan obboloota koo wantoota akkanaa irraa of eeggannoo godhaa. Dhugaa isiniin jedhaadha. Of eeggannoo cimaa godhaa. Maaliif anis atis dalagachuuf ba'an. Har'a miiciyyuu kana as keessatti ulfeessee gateera. Maal taati? Dalagaa deemti, ulfa wajjin dalagaa deemti moo? Ulfa ishii wajjin dalagaa deemti moo? Gizee deechi eessatti deechi? Eenyu gargaara? Moo haadha ofii bira jirti moo abbaa ofii bira jirti? Hedduu takka nama gaddisiisa. Nagaruu ijoollee walirraa baradhaa. Adaraa obboloota koo walirraa baradhaa. Maaliif miidiyaa kan fayyadamnuuf waa barachuudhaaf malee janajjanaaf miti. Namoonni tokko tokko janajjanaatti ilaaltan. Garuu miidiyaa fayyadamuun janajjanaa miti. Miidiyaa fayyadamuun waarraa barachuudha, waarraa hubachuudha. Hanga barumsa biyyatti barani caalaa anasittan waan hedduu irra baradhe. Miidiyaa kanarraa waan hedduu baradhe. Biyya Oromaa kanallee waan hedduun baradhe. Kanaaf akkasumatti walii yaadati baradhaa, irraa baradhaa. Viidiyoota garagaraa laalaatti waarraa baradhaa. Gorsa garagaraa dhaggeeffadhaa. Viidiyoota namni isin gorsu yeroo laayivii irrattis ta'ee gara viidiyootiin tiktokii, feesbuukii, yuutuubii wantoota akkasii kanarratti sirriitti darbaara gorsi garagaraa ijoollee shamarran hedduutu jira kan gorsa dabarsaa jiran. Dhaggeeffadhaa si fayyada. Maaliif annutamma waan yeroo tokko yeroo waan gaarii arguanii kuteef fida beektanii maaliif an kuteef fida beektanii anis yaada sammuun kiyya bakka waan natti toleef akkasuma immoo kanatti hin tole illee na fida maaliif akka irraa baratan jedhee fida. Wanta keessattuu gorsa garagaraa yeroo shamaraaf kennanii hedduu takkanatti tola. Nam fidee irrattanillee dhaamsa ijoollee shamarraniitiif kenna. Kanaaf adaraa keessanii waan akkasiisan sirriitti xiyyeeffadhaa. Wal gorsinaa. Garuu nuti shamarranii kun maaliif duubattaaf nu beektanii wal tuffachuudha. Atis na tuffattaa anis hin tuffadhaa. Ishiin maal beektii ana caaltii ishiin maal beektee ishiinis kushiina arbaa keessa jirteettan laa ilmi namaa xiqqoosa wal caaluu danda'a. Haala yaadinsa sammuutiin malee ilmi namaa waliin caalu garuu yaada irratti wal caaluu danda'a. Uumamaan yaaduu irratti. Fakkeenyaaf ani fi namni tokko yookiin obboleettiin kiyyaa tokko yaaduu hin dandeenye. Akkasuma immoo ishiin yookiin hin gorsitu ani gortuu hin danda'a. Ishii yaada bareedaa qabdi ani yookiin yaada bareedaa hin qabu ta'a. Namni uumamaan waan uumamaan waaqayyo namaa kenne hin jira. Garuu tokko ta'ee nuun kennine sammuu tokkuma nuun kennee garuu ittiin yaaduu fi ittiin hojjechuudhaaf garagara jechuudha. Maaliif hojjettanii namoonni barumsaan injiinarii waan adda addaa ta'an kun jechuudha beektanii sammuu isaanii bal'aa jira jechuudha. Tokkoo miti sammuun kan saniitii fi kan barsiisasuu fi kan kaanitu tokkoo miti jechuudha. Yookiin immoo kan injiinariitii fi kan ICT barsiisuu kun kompiitara hojjetu tokkoo miti garagara sammuun isaanii jechuudha. Kanaaf isinillee akkas sammuun keenya akkas garuu ittiin yaaduu qabdan. Wal dhaggeeffachuu qabdan. Maaliif namni sun akkas jedhe? Namni sun xiqqaadha jettee hin tuffatin. Daa'imti xiqqishoo gaafa si gorsitu
ati isheen xiqqoodha jetteen tuffatin maaliif sammuu sirra qabaachuu dandeessi narra qabaachuu dandeessi kanaaf wal dhaggeeffachuu wayya maal dabarsite dhaamsa maal dabarsite namni tokko gaafa haasa'u haasaa keessatti gaafa gorsa sii kennu gorsa san keessa waan ijoo qabachuu dandeessan nama haasa'u maazalaaqee akka oduu osoo hin taane waan baay'ee keessaa qabachuu dandeessa akkuma saayinsii fi ji'oogiraafii barannee histirii baranne san keessatti wanti histirii toorii haasa garuu wantoota baay'eetu wachi keessaa kan baranne jira jechuudha. Kanaaf akkasuma haasaa keessatti illee wantoota akkasii kana keessaa qabachuu dandeessanii jechuudha. Innaa akkasii hin jira obboloota koo karaa dhaamsi kiyya adaraa of eeggadhaa. Obboleettii koo waaqayyo si gargaaru qaamaas si godha nagaa si hiiku wanni si godhu hin jiru. Garuu irraa baradhaasin. Innaa akkasii hin jira obboloota koo warroonni immoo chaanaala kiyya faaraa taatan sabiskiraaybii gochuudhaan maamila kiyya ta'a. Warra ta'aa jirtan immoo galatooma alfaadhaa. Isiniin jedhaa hanga viidiyoo biraatti deemutti isiniin jaaladha isiniin kabaja. Bye bye.